Bismillah, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Obboleeyyan kee qaqqaaliiwwanii fi gaggaariiwwan, akkam jirtan? Baga jiraattanii, baga Rabbii yeroo kanaan illee isin eegisiniin jecha. Inshaallah waadaan isinii gale kaleessa jechuudha. Isinirratti illee viidiyoo dheeressuu hin barbaadu, maaliif jawwaalli isinirratti cufata jechuudha. Waadaan kaleessa fuula keenna kanu shifaayis haa ta'u, kanu gurraachatis haa ta'u, kanu jajjabaatus haa ta'u, kanu goggogus haa ta'u, kanu hoysisus haa ta'u, yaa'anii rakkoo fuula keenya, fakkeenyaaf isuma uumamaa fuula keenya ija jala nu gurraachatu, nyaara fi hidhii keenya jala kan nu gurraachatu, yookaan areeda keenyarra kan nu gurraachatu, hidhii nu gurraachatu, kanuma hunda isaa walumaa galatti dawaa manuma keenya teennetiin ittiin bright godhachuu dandeenyu, sirriitti skin gochuu dandeenyu, addeeffachuu dandeenyu, bareechifachuu dandeenyu, laaffifachuu dandeenyu, akkasumas immoo finniisa fi shifaa adda addaa ofirraa itti balleessuu dandeenyu karaa salphatti maa inni ka jedhu san meeshaa isinii qabadheetiin dhufe. Akkuma armaa amma isin agarsiisa, sirriitti na hordofa. Waa lama qofa, innis daa'imaa fi loomii qofa jechuudha. Daa'imaa fi loomiin tana akkuma argitan, kun immoo daa'ima akkuma argaa jirtan. Daa'imni garaagarummaa qabaachuu danda'a, gurraachachuu danda'a. Alaa kulli haal sirriitti akka hin furdanne qofa. Kuni amma asitti loomiidha, cuunfee jira jechuudha. Hojiirra waan jiruuf daddafee ganama qopheesse, cuunfee jira. Amma dibachuu hedaanillee yeroo booda. Kun asitti daa'ima. Beekaan viidiyoo gara duubaa godhe, maaliif bakka malee jira waan ta'eef. Kun daa'ima. An amma kana lamaan qopheeffadhe. Daa'imni kun fal'aanaa lamatti godhe. Loomii tanallee tokko cuunfe jechuudha. Loomii tokko cuunfe akkuma argaa jirtan kan. Amma loomii kanaa fi daa'ima kana walitti makaa eegaa. Amma daa'imaa fi loomii walitti makaa jechuudha. Amma kana qopheeffadhee jira. Ani maaliif kanarraa hafe tallaajaa kaayachuu fi kana qopheeffadhee jira. Laastikii qadaada qabu asitti naqa. Bismillah. Hundi keessan kana fayyadamtan taanan torbee takka keessatti argitanii, guyyatti yeroo lama, galgalaa fi ganama, yeroo raahaa qabdan, yeroo hojii hin qabne jechuudha, godhachuu dandeettan. Kun amma walitti makee jira, waliin dhaha amma. Sirriitti waliin dhaha, maaliif tokko ta'uu qaba jechuudha. Kun amma tokko tahee jira. Yoo argitan loomii fi kuni tokko tahee jira. Amma dibadhee isin agarsiisa, na eeggadha.